Deema. Waan beekuu qabdan gadaamessi bakka irraa sosso'a. Sababaa kanaan ilmoo hin harkattu. Hanqa gadaamessi sun bakka deebi'u. Waan beekuu qabdan. Yoo mana mana yeroo hunda normal sin jedha. Eega lafa dhoyte hudduun akka gaarii lafa dhoytu, wallahi shamarran gadaamessi bakka irraa deema, bakka irraa sosso'a, ilmoo hin harkattu. Spermii dhiiraatii fi gadaamessi wal hin harkatu jechuudha. Hanqa fayyuu, hanqa wanni sun bakka deebi'u. Nagaa nagaa, fayya, alhamdulillah. Akkana beeka. Copy linkii, shareis godha. Akkasii waan akkasii jira. Amma nuti waan akka normalaa miti hin jiru. Sanis waan normal akkuma kanatti hogguu shamarree hogguu ba'aa gurguddoo fuutu maaliif ilmoon irraa baate? Gadaameessaatu gadhiifata, gadaamessa. Hin jabaanne ilmoon suni bishaani jechuudha. Akkasuma shamarran gizee kuftee lafa dhooyte ilmoo hin harkattu, ofitti himi.